Dhufee gama Rabbiitii kaakaniin basaa'ira jechuun nuurri tabsuru bihin nafsu ruuhiin agartuun Rabbi. Nuurri maasoo tabsuru bil aynu ta ijji gartuun maali ta ijji arga dachii samii kunoo ija namni ilaalaan kitaaban manzuurii dachii samiin kun Rabbii tokkicha irratti qajeelche wannummaan cuftin ilmaahu akka Rabbiin jiru irra nama qajeelche kitaaba ijaan laalanii jechuudha. Takka ammaas kitaaba qaraane ka kun faan kitaaban manzuur faan maqroo kun kitaaban manzuuri. Qad jaa'akum basaa'iru hujjaan gama Rabbiitii dhufe yo himuudhaan irraan hafne jee Rabbiin yo himuu kana malee namni biraa homa homaa keessa hin jirre isinii galte faman absara namni baatiriin an kunoo baatiriin quraana kanaa bar baatiriin kitaaba amma dhageeysan kana. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum kunoo esarjii isinii fide kana maan deemtu karratti dalagaarra oolchitu faman absara jechuun namni qur'aanni kun waan ju'u takbaariin agarsiise falinafsihi si galte miti isaan yaada malee lulluqata akhiratti ganda duutin jirre ka dullumtin jirre si galte intalan duune ta fuulan guurre bira teeysa warra abaluutiif akaddaa naa fidaan hin jiru mana cufa namaariqu masuufatun wazarabiyyu mabsuusa kunoo si booji ukuluhaa daa'imun jimaayya wazilluhaa butakka aduun bahaan hin jiru wa ahsanu maqiila maqiilan man beeytan aboo barcaachii qooqina jee maaliif barcaa qabalee irraa na yaamaan hin jirre barcaa jaartii fuula dhiiroo fuula guuruu jiru ijoolleetu qe'ee waa tahaan hin jirtu qootoka waa takka ilma asrii amal laazimii azaanee asrii irraa na kaasan kan jirre la wa maqiila khalaas hin jiru waan biraa daantii malee kan biraa kan jirre sani gaa kunoo laal falinafsiin sani waman amiya namni eega waan quraanni kun ji'u Rabbiin natti amanaa dalagadhaa jaa quraana kana keessatti namuu qaraa ol an agarre والذين آمنوا يقول كم جامع آمنوا خرب النجرة tokko jee maalitti aan وعملوا الصالحات hin jiru wanni biraa iddoo tana boo wanni dalagachuu ta'e jechuudha amala saalii jechuun dalagaa harka keetii amala sayyiin awwanaabbattee nyaachuu hattee nyaachuu saamtee nyaachuu Rabbiin ni jira jetteetti amantee bakka cufa si dhagaa Rabbiin si dhagaa jechuun bar hin deemin jechuu hulaa cuftuu si bira jira warra sheekaatti hin barbaadu masjiidatti hin barbaadu ganda san jira achi dhayinaan hin ta'u warra haa'oon jiru bakka cufa jira dalagaa yaamte mana yaamte hin jiru ooruu qotaa yaamtu suni ta'a jechuu halkan raftee talalsi qiyyattee harkarra kaattee yaa tokkicha hojjettee jaartii rakka kaattee na yaamtaa hin jiru kana maati si gallenna duuba kana dhiiftanii diigamaa yaatanii akkanaa bara waman amiya fa'alee isa ibtabe waman amiya fa'alee haa nagarre waman amiya fa'alee haa namicha kanarraa baq iftaabe montaan wama ana alaykum bihafiz jechuma jechuu muhammad akkana jechuu laal muhammad amma kalaama muhammadii bara kalaama ashraf alkhalqiiti qad ja'akum basaa'iru min rabbikum asrajjiin gama rabbiiti isin dhufee jira anqaxi faman absara namni anqaxii isaa itti dalage falinafsihi waman amiya fa'alayha wama ana alaykum bihafiz ani himuu qaba malee ka isin diddu ka diddan isin qaxxa'us naa miti irmijaa ka isinif fudhu jechuu wama ana alaykum bihafizin ay raqibun li'amaalikum wa innama ana nadhiirun an isinittiin hima malee وكذلك أكان دبي خان الدباسة همتي نصرف الآيات mee dalee akka Rabbiin tokko ta'e wanni si qajeelchu cufaa hime bakka san yoo laalte isuma galte bakka san isa yoo laalte isuma galte galte deebi'eeti gooytaan jaartitti bar khalaqa lakum min anfusikum azwaajakum min anfusikum mee jaartii tana lubbuu ta'e tan namaan isinii uume takkittuma tana gallaalaawi bar wanni kana jiru beeyta والقينا وجعلنا بينهم المودة جابر ورحمة نجو intaluma namaa ta namni biraa dhaleen ta si jaalattu si gooyse warra isaanii jalaa baddeeti nama jalamee ajaba si feesise wal feesise si jala baddee si heerumti qaba bas si feetii waa taate immaas siifi boochi warri isaanii illee hogguu isiin dhayxeqa takkaa fi lama hogguu bulte waa guduufanii barbaree shunkurtaa zeetalleetti bitanii qoshas jiddaa kaniif irra kaanii kasii dhuftu gulaate lama bulte jechuudha. Maana fi achitti maana fi yanta kani naasi erga kan jenne baleeso mee gallaan eenyu namichi san tolche Rabbi namni warra soddaa balleesse araarra ormaa goromsaa kana miti soddaan guddaan ka uume Rabbi namichi qaalii Rabbi hin godhin ka tawhiida isaan qabatin ka harkaan inni ajaje hin dalagin gaafa du'anii addaan bahaniini atin talatee namichi akka malee godhe yoo hiikatti ni deebifta hogguu duute jaartii fi kabiraa ka isa beekeetu fuudhee jannatatti isii dubrat deebite qabo. Si Si galee gurraattiin fuula godaa san jirra. Bishaan taasif fannifattee qaama biraa uffattii bar beek. Ruuhii tun duune qaama biraa uffatti. Akkuma huccuun ni jijjiirama. Qaamni namaa kun huccuun jijjiiramu. Akkamitti akkas taate intalti tun yoo jettu taate, qaamni kun hanga taa'u hedduullee turu jala qaba. Booda du'eeti kun awwaalanii biyya ta'an agarre. Achi duratti huccuu meeqa uffatte ati? Gosa kan suufa uffattaan agarre. Akkasitti ruuhiin tun ni jirti, fuula amma gurraattiin maa tanaa miti bar. Isii ta biraa uffatte. Funyaan akkana dhaabbatan. Sani ati kasaaramta gaalii rabbi eegan godhe namicha isa beekeef kenna. Isiin kun televizyiinaan mana hidhaati ati ichi ilaalta. Shaanxaa fannifatteeti ka rabbiitii wajji korti boota afaan diimatuun. Kopheen ilmaa gama duubaatiin. Maal isii faranjitti garte qaceeltu tantaateeti jechuudha. والخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. خسارة ما نما guyyaa qiyaamaa ganda duutiin jirre ka dullumtiin jirretti jaartii isaa hiriyaan isaa duraa fuutee akkana jedhee bar gootan. Hedduu akka qabu addunyaatti akkaatti akkamii? Afur qabu moo kan yeroo Kam lama qabu, sadi qabu. Asitti waan ati qabdu yoo hojii akkumaan siin jee kana ka afur qabu afur fuudhee rabbii qaceelu baatu afranuu kana biraa irraa hirataa taakka. Yoo qaceelaa nama qaalii rabbii godhutee toohida qabaate afran kanaa miti 400 wilii ta biraatti hidhaata. Maaliif itti hidhata jette? Du'aatu hin jirre, dullumti hin jirre. Guyyaan tokkichi achitti وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Guyyaan aakhiraadha amata 1000tu guyyaa tokko jaama. Amata 1000tu guyyaa tokko jaama. Faraqaan hin beeytume? Hay. Gaaf tokko amma galgala sa'a 24 bultee faraqaa tiyya jaartiin jettee si jingitiimi. Amma 1000 takka bira teessee tuni ni fanna eeboo maal taatarra deemta. Akkami walii ga'uu danda'e yoo qayyadde. وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Kuma amata kumaatiitu Aadam amata kuma ta'a hin jedhani. Si galtee miti immoo? Eeqa. Laal torba guyyaa tokko oolan. Guyyuma tokko. Guyyuma tokko oolee jiru erga nama akkana jannata biratti akkasa kaa guyyaan dheeraa. Guyyaan kun lakkuma ol dheeraa ni dheeraa jechuu beeka kaa. Amanni nuhu kaasiitii fi kaji'aatii fi kadachiitii fi kaji'aatii fi singalleemma kawxaariitii fi kazuhalii fi tokkoo fi kazuhaluu ama 33tu ama tokko jedhama. Akkuma aduurraa fagooti. Singalte ol kaa. Arsiin asii ol fagoo moo inni man inda rabbi kan mimmaa ta'udduuna yaa'itu jira ree jaartii dila sanuu arkatta. Akkanattiin isinii himee akkatti li'ata biruu laal. وليقولوا يواه عاقباتها مالي فيها. ونني قرآن كان محمد بوسف يواه قتيلو تاك اتدلقو نمني اشتيجي اتدلقو حديد بي حديد هو وليقولوا دارت لم يكم جي قرآن كان جبا نمني قتيلين أكم هاجو يا بري كلو نما برا تايتي نمر قرأه أنا وديشي ربي في جي تاريخ قرأته نما برا قرأه هاجو جتشو أكن مقا تكاهو نمي بصائر وكذلك نصرف الآيات ليعتبروا ويؤمنوا تاكا تكاهو جلانهم وليقول الكفار في عاقبة الأمر قد ذكر أبو قاسي تاكن تعرباتي في خانة الأمر نوتي قصة يقول أن دقينا خجون دقينا يمس يوا كرمك يا خاتنا من كنا كفار لا تكا كرمك كفار وتكا كتيني كبچو لمان كنا توقع إيه لا معناه كدن كرا كبتني فين جيب لا لا وكذلك نصرف الآيات ليعتبر المؤمنون فيؤمنوا قال دايمتي وليقول له كفار في عاقبة الأمر دارست أبو تاريخ الشيء خطفتين في ودي سنة غازيتا خنان دقينا جي أكا جلتي بالدقوا لمان كنا توقمتا ولنبينه لقوم يعلمون لقوم يعلمون نما قلبي قبو خوابي وكيسني خدريتا وخنا فكنا الدباسه أبو دبين أما نوقل تخدر اللي كستانو ولي أنا كان عندنا ينجو كنا كبينو بنوك قافا أنا دوب اتبع ما أوحي إليك من ربك محمد تنين سينجو إيه اتبع ما أوحي إليك من ربك وانمان أنسيه مخان خانو مجال ديمك أبدا لا إله إلا هو ما أبوني سمالين جيرو وارد عن المشركين جملة لا إله إلا هو قني مال جميع معترضة جميلة دبي إنتو تتوسو ديمو درب ملك لازم اتبع ما أوحي إليك من ربك وأنت ما ربي تجمع خير في جلديني وأعرض عن المشركين إنما ربي برت خبرات في يا مجي الراجل قال يجوا ما بوني سمالين جيرو أكنا يجوا بر غار حالنا مني ما عارف ربي شرك في تنجو قدي وأنا من تيسو محمد. Fedhumataan si haa muranii malee eenjiin jechuun maanaan isiidha warra dhanii mushrikiin jechuun namni xiqqimii duraa tuqamte namni tuqu walau sha Allah. Amma asiif kabiira gama keetiin maaliif gandi kuni shirkii irra dida jettee ifin cinqin, himuu qofa qabda malee sa'idaa rabbumaatun dabarsiniifi jechuu beekii. Walau sha Allahu adama ishraakii, odoo rabbiin kanatti hin sharraksiifne tahuu fedhee toohidaan isaan fedhe maa ashrakuu je nam tokkollee natti hin sharraksiisu, anuma qofa yaamaayii si galtefa. Anumaatiitu anuma qofa yaama ada itti dabarte himuu himi kabiiraati hadide hoo maa amanu qaraasiseetiin dalaga bilaash ta'e hin ji'inii edaanuu namni itti cufe dibbeen dhagayuu jechuu beeki si galte. Amma wamaa ja'alnaaka alayhim hafiiza si galle ma kabiira ganda ati ka qoxaaxaarii hin goone ani wamaa ja'alnaaka alayhim hafiiza jiin ta qoxaaxaarii hin goone aniin ati himuu qofa qabda ka ati sirraa dhagaye yoo didan hoo edaa rabbiitun dabarsiniif jechuu beeki. Yaa rabbi qaceelchiyyi malee waan biraan jiini. Wamaa anta alayhim biwakiil si galtee miti imma ati isaanirraaf masuula isaaniitii miti jihaa isaaniitiif. Wamaa anta alayhim biwakiilin min jihatin taquumu biumuurihim masaaliha isaa si galtee miti imma si wakkaleetiin godhe ooyiruu tana maa akaafuu dhabde maanaa dubbachuu dhabde way jirtiire kabiir maaliif wamaa anta alayhim biwakiil jechuun akkas namichi tokko waan wakiilatti gootee dalagi jette ni dalagaa miree harkaarree ati himuu qabda malee karaamajummaa ibaadummaa sana ati gootuu fi himuu qofa qabda. Ammas isiniifiin himaa waan takkaatu jira yaa ormaatiitu ka boodaa dubbii aayata as deemu kana wanni walaa tasubbu alladhiina yaduuna min duunillah fasubbullaha adwan jan bareentuma arabaatiitu duuba aboo bara ani ma'abuunni rabbii achitti rabbii 360 qaba arabni mana makkaa kana bira 360 qaban guyyumatti ni beektaa miti maqa qabaa baroonni ziyaaran tun laalla isinillee beekuu baatayyuu bagaafattan kaamata dhaqanii jira kabaate dhaqanii jira osoo akkana jedhanuutu guyyaa amata guutuu fitan sani rabbii tokkicha malee tun hin tartuu jeen jedhe hin tartu jennaani duuba dhufaniiti Abuu Xaalib bira dhufeeti ormi araboonni Abuu Sufyaanii fi Abuu Jahlii fi Nadra ibn al-Haarisii fi Umayyaa fi sigaltee haa Ubayyi ilmaan Khala fi Uqbaa Mu'eexii fi Amr al-Aas faa Abra ibn al-Aas la yaa obboleessoo laalu namicha Abu Sufyaanis lahuu sahaabaa ta'e ni beeyta Amr ibn al-Aasis ni beeytaa miti nama jabaa san ta'e gaafa duraa jibbanna Muhammad keessa laal muka ibaaduu keessa Amr ibn al-Aas gaafa asii baqataniis ate asmaa keessa Itoophiyaa dhufee ka orma Usmaan faa Jaafar faa ka asii baqate achi deebi'anii wanaabaa jihaara shaamana muujii Amr ibn al-Aas kanaa beeka ka eegna sahaabaa jaliil ta'e kana ka nagaashitti dhufee kasase jara hanga kanaat Aswad ibn Abi al-Buhtirii faa Abi Xaalib bira dhufaniiti Abi Xaalib bira dhufanii duuba yaa jaarsan ati ilma jaarsa warra keenyaati si galte ati du'aa haate duuba muumma kuni ilmi obboleessa keetii kun nu ta'abe waan nuti ibaannu rabbii keenyaas ni arrabsa yaamtee nurraa dhoorkii maaliif yoo ati duute duuba ati duutee gurbaan kun adaba taa'uu hin danda'uuti yoo nuti dhooynee qoomne waa mataarraa darbine gaafa inni adeerri jiru wantu kini inni duunaan ajjeesan nuun ja'an si galte kana nuun ja'ani gurbaa kana nurraa dhoorkii jennaan irree Abu Xaalib duuba rasuula yaamee qad antafaqa qoomuka faqbil minhumi Muhammadow duuba yaalma obboleessa kiyya amma ormi nutis ka'a rabbi isaan tun inninis keenya nu duraan tuqina guu ja'an duraan gaaf meeqatu dubbataniiti waan faraqaa maabara walii ida'annuu ja'aniin si galte ama tokko keessa dhibaanna nuti si wajji maabara wajji seenne atis ama tokko maabara keenya nu wajjii baati bila kana yoo keenya irra jabaa ta'e maabara keenya jennee si baafna yoo kee jabaa ta'es akka maabara kiyya jiran jettee nu baaftu si galte sanis dide eega didde nutis keentuy atis keenyan tuqin akkana yoo wal taane hooyi jennaani mee na dhagayaa jeen mee naa odeessaa yooniin amma ani in aaxeeytukum haadha dubbii isin jettan kana nurraan tuqinii kana yoon an ee isin jee isinis dubbii takka qofa eenaa jettuuyi jeen dubbii takka qofaan isin kadhadha jee haa isinis dubbii kana dila kana nurraan tuqin jettaniini tana yoon isin ee jee. Takka hoo isin eena jettuu jee. Kalimaa takka qofa. Yoo dubba yoo ni dubbii san dubbattan ammoo ka araba cufa mootanii sababaa saniin biyyi cuftillee isin jala deebitu wadaansa lakumul ajabu jee bar. Wa addat lakumul kan namni cuftinuu Iiraanii fi Afgaanistaanii fi Paakistaanii fi Hindistaanii fi si galte Roomaaniyaa ilaa Yugoslaaviyaa Tiitoon si galte miti amma garbii hanga Biriitaaniyaa fi Burtugaalaan gamachaanu Narwiijii Denmaarkii kana cufaahu gibira akka isinit galchu yoo waan san jettan takka qofa siyyoon kadhadhe hayyee jennaani. Abu Jahliin nama jedhe. نعم وأبيك ولا نطيعك وعشر إنما هو خدنو هركا خدني فرمنا يجوتان هركا خدني فرمنا الدنيا تنا موتم من فدنيني يناني غاري وني سمالي جغاري دا فما هي جنان؟ قال قولوا لا إله إلا الله. تنقف فجأة هذه النوتنا سنقل أما هذه النون تتنامي تمتي ممتي لا معبود بركيات خنو تلي جانين الله مليه جيرو أكان جي محمد الله تكتي تنقفنا جا مانا لا إله إلا الله جبر خنا تولي جاني ربي مليه نو يجروي مخلوقني أبا فديتو أبا فديتو قابا كرا خافتني جنو أقبتن لا لا نبي مرسل ملكا مقرب وليا صالح ناتولي جنو من جري معنى سأكن قال لا إله إلا جنتون تنجا جنان فأبوا ونفروا سيقلتين من أكبر كثنا نمت تجيب بر أكبر كثنا تجيب رب فقوم ياميتا علمنا ما نجيب بابا سيقلتين أبو فقال أبو طالب قل غيرها يا ابن أخيها تنامتي تيساني تسمع ما تيسان تسمع ودبيتنا إنجوني يا ربي ملي نبرا يامتنا تنا ملي تنا إنجاني تبرا تيسان جا لقي ساي أديروجي والله أدوني في أدو تنفوتني حركة كيسة خيالي لما قلت غيرها جبر إيه؟ أبدا نمان جن نمان سيقول دائما تبرا لا إله إلا الله ربي ملي ونتكلم مخلوق من ترجتشو تناديسي نمان تاني براديروجي نمان تاني تبرا جيروني هيا إيجا كستاتين من وذا دبدجاني نتجار سنة هيا رب مخين يخانا مدوران الربسن يو ندورا الربسن ودي كسا الربسن هي اللهم سن الربسن قد جت قوتا بر الله ما بيخنا موي نبي رب من نجي قدان والله الله جنسا تدك أن كن ونزي الرب بير نور أبا جنة ملي أبو والله لا جنة جن ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى guddichi isaa dura nu dhaabbataniif kanatti yaanee jimaa geessinee libaanatti jidhaabna ni way wallaalle way tan sanuma diinaa jaabaru isaa taa'amna dalagadhaa jechuun warroonni kana lool dargaa hiitanii deeminaa jechuudha. Sanitti gutana sigalte walaa tasubbuu jechuun bu'e laalla walaa tasubbuu ayyuhal mu'minuuna al-asnaama allatii ya'buduha al-mushrikuun maaliif jennaani fayasubbu llaahu adwan bighayri ilmin ati beekaadhaa namni timirtii qabu waan cufa beekaa. دوبا وار إن زيارة سنة وسنين الرب سيؤتي جت الله قد هنا قدري سان خصن ما هو الرب سكوتا سنقول لما هنا الرب سن سوتا دي بسمله وان سنين الرب سن كنا ما برسل الله القرآن ربي الله ولا تسبوا الذين يدون من دون الله لا وانو مرمي ناعتي يا مسن هنا الرب سن سيادتي فيسبوا الله أدوان قطع في أنا عرب سدي درجات جنبه بغير علم سيقال دامتي أكلتها مي خلو لما لندوين هاي ما سيقول ربي نروبا نتامسا كدراي ميو كم جيلا إيه أنيس بري ربي نجيسا إن الله يحيي ويميت جنة وأنا أحيي وأميت يا نمشي درجة نمروزو هايا جئتي وجلنيا لما خاص لافردي تقول في ده ati du'a firdii si godhe kana hoo natsaa si gadhiisa jee kun tokko baasee tokko jeesa yaa gosani inna allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ati biha min almaghribi kaaree akka rabbii taate rabbi aduu asiini baasa kaayame ati asiin baasi jennaan la hin lolle akkami akkas jettee yoo jedhan dubbiitu dhufaa miti faguita jaa miti faguita kafaran jiru waan jiru wallaalee akka usu suurata akkasii jaa malee hin loliniini hin arrabsinii akkana hujjaa dhorkisuuta as deebisi malee. Bar namumaatu osoo Rabbi dubbatanu aboo waan kana maa ibaadda walaa tafarraquu fi diinikum jee hangi jammaata keenyaa jechuu fi hogochi baasuu fi sannayaamaa fi hangi kiyya akkana ta'a fi maal waa takkaatiitu hedduun jira ta salaata fattee maran. Sayid Abiyyoon gaaf tokko dhufeeti salaata sagadaa jaa hin galleemma. Namichi tokko karaa irraa itti maayisa hojii yoo salaati jee malee hoyi ta'a. Salaatatti emaruun kalimatu haqqeen isiin. Salaatiin kalimatu haqqeen dhugaa. Walaakin uriida bihal baaxilu laal. Mal awwanaa baajummaa jedhan amma baree miti eegalootii namni nuu. Kalimatu haqqin uriida bihal baaxilu ja'alul amra bisalaati tursan yaxanuuna min waraa'iha tawhiid. Salaata sagadaa salaata sagadaa jechuun gaachana godhan gaachana kamme gaachana tawhiida diranii Rabbi sharrafsisanii sheekha qabadhuu laal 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 sheekha qabadhuu isaan nama fura. Sin galleen ganduma taa'ee dalagatu ganduma fi dalagachuu jiru ka salaatu ka soomanu kaayyo guddoon dullattiillee yaa tokkicha ka dukkantii san daada jettee amantee dur jirtu fixraadha. Kullu mawlid yuulad alaa fitrati islaamii ka'ee namichi tokko hadiraa dhaafee kottaa sheekha qabadhaa. Mana tattakhizuu min duuni rabbina awliyaa osoo jiru hin qabatinaan achi waliyyii osoo Rabbi jiru eessaa fide namichi sun diddii Quraanaati. Diddii kitaaba Muhammad. Diddii kitaaba Muhammad. Hin qabatinaa jaa kitaabni. Hin qabatinaa Rabbiin tokkichi jee. Akkana jaa bara Rabbii jaa. Tanaafi akkana lola akkan waliyyii ni fedhan malee qabatanii naa tolin jedhan isiniifi hima kara. Wanni cuftinuu kara qabaa miti. Waan cufaafuu ka xariiqa qaba ka. Akkatti dalagantu jira. Waanuma dalagan kan waliyyii bar nama Rabbii ni fedhan malee hubbiidha hojjaa jaalala jechuun asii ni fedhaniini ni jaaladhu jaalachuun alaamaa sa'aadaati. Yoo jibbite alaamaa shaqaawaati tanuma. Isaan naa tole isaan na fure jettu kafarte akka nama kijiba. Tan nama hidida. Karaan fedhu karaa gaa karaa miti karaa malee deemani. Dhufaniituma sheekha qabadhaa sheekhaatu nama furaawii ganda yaamanii. Maarree namni sheekha hin qabne sheekni isaa sheexaana. Sheekha jechuun akkam na dhibde dubbiin sanuu ani yoo na qaraasan malee hin beeku. Hawaa nama barsiisu jechuu moo yoo namni tokko sheekni tokko ka waliyyii nama godhu taate dubbiin suni gaa ministeera hoquu tokkotu dhufe. Sin galleemma namichi tokko hadiraa dhaabee isaan waliyyii jedhanii nama tokko khaliifaa godhee khaliifaan sun waliyyii ta'e moo hin taane? Sanis khaliifa jedhanii itti deeman kaa. Rabbiin godhe moo namichaan shuume gaa amma? Namichaan shuume jechuun duuba namichi tokko asira laqaa amsa alaqaa ilaa korneela jeneraalaa ni tahaa dhageenye ta Rabbii tana namni nama shuumee namni khaliifaa tokkochitti abbiyyoon hoguu godhe achitti hoguu godhe namichi santi waliyyii tahaa guta laaftuu miti eega namni nama waliyyii ka godhu ta'e baleessu Rabbi sodaadha. Mee dubbitan isinummaan gallaalaa mee laal nama dila kana nama gowwoomsu namichi tokko tokkummaan har'a shuumee ani waliyyii khaliifaa kiyyawi bar khaliifaa isaatii duran dhaabbatanii sheekha keenya alla sheekni nama salaanne hojjaa isaallee dhuguu beerre hajimaa qamahee diin kuni diin Muhammad kuni isinni beektan bareeda bareedommina fedha gowwummaan qabu dubbii akka dhamaatu san hin fedhu hin jirtu wanni akkasii diin Muhammad keessa ka'eeti wali qabee jimaa nyaatee jimaa alanfatee ijaa orma bira tattaa'u san namichi sun ka waan biraa hin qaraasifne jimaa inni afaanii fudhatee irraa fuudhanii nyaatan. Irraa fuudhanii nyaatan. Gaafa dhaan jibsiisaa dubbii bocola akkanaa. Laala namichi kun jimaa alanfataa fi hin maali qottichuma akka kiyyaa tokko qottichuma akka kiyyaa tokkootu an khaliifaa Sheekh Abdulliifa jedhee sin galleemma jimaa qamahee akkana tatta'anii hogguna jimaa fudhan irra oriitanii nyaataniitu jira. Dirree dhawaa kanallee. Ni jira waan jiru. Duba tun dubbii mee diin keessa jira namicha cufa nama tokkotu kun. Hancufa namaatu tajaartii taatu jaartaa taatu malee jaalalaa walitti uume ni beeytanii miizaanamu tabiraa ee jetta. Beeti jetta hin jetta biraa akkana fa dalaga waan kitaabni hin jenne kana bocolaniiti kanaan nama Rabbiiti jechuun dubbii miti isiniif hin himu akkana kun dubbii. Rabbiin kun Quraana keessa dubbateeti si galte namni waliyyii naasara je'e jaaballaan. Masalu allaziina ittakhazuu oggunan akkana jee namichi sun waliyyii tuqee miti isiniin jee ormi. Ani waliyyii hin waliyyiin dubbiin an je'e tana ja'a. Waliyyi jechuun Rabbi malee je'ee lola namichi sun odoo jiraate. Sin galleemma akkana lola waliyyii ni jaalataniin je. Muhammaduu ni jaalannaa bara. Almar'u ma'a man ahabba jaalisa jaalala wanni namatti hin kahan malee naatol hin canin jaalala la almar'u ma'a man ahabba. Si galte jaalalaan namicha san wajji lulluuqatta jechuu akhiratti namicha jaalatte laala. Gaaf tokko Muhammadiini tokko dhufee, jaarsi bareentumaa haalaa dhufee hogguu dubbii nuu gaafate ni feenaa jedhan sahaabonni. Isaan darajaa isaa beekanii ni sodaatanii migaafi alaa dhufeeti jaarsi dubbataan gaara mul'ata. Si galtanii? Aboo Muhammad jedhaniin jedhe. Gattaa'ee qiyaamaa yoomi taatii je'ee bar. Qiyaamaa yoom taati je'ee. Jennaani hay bada dhaddacho maal kurfeessiteefi je'een. Si galtanii? Jaarsi dubbataa warra nama dubbate ka beekuu miti. Yaa bada Muhammadoo, bada Rasuula, waan hin kurfeesseef waan qabu, wanni hin kurfeesseef aboo jaalaluma keetii fi rabbiitiin kurfeesseef malee waan bira kan qabu jedhe. Hin jenne jennaan Rasuulli maal jedhan? Almar'u ma'a man ahabba jedhe. Aboo namicha jaalattee wajji ni lulluuqatta jennaan sahaabonni ni gammanne jalla. Ni gammanne jedhaniin jedhe. Jalla. Almar'u ma'a man ahabba namicha sanii hime Rasuulli kaa. Namichi nama jaalatee wajjin barcaa godhuu hafuun numan taane የማይቀር ነገር ነው hin jenne. Muhammad nin jaaladhaa namuu ni beekamu hin beeku. Sin galleere eenyu haa jannata irraa furee namni Muhammad jaalatu jaalala santu si geessa malee yoo nama rabbiitis waliyyi jaalachuma san hogguu ati jaalatte hegerachi dhaqu jannaatu adni yadkhuluunahaa la ka ifii seenee fi waman salaa min aabaa'ihim wa marinyaanuu jannata wal geessa laal akkanuu wal geessa ji namichi asitti wajji lulluuqatu hogguu ifii jannata dhaqan barcaa asii ni yaadatta achitti bar sababa namicha gaafata wajji lulluuqannu qabne jechuudha. Boo barcaa silaa isaa wajji jiraanne barcaan sitti hammaattemi jannata keessa taaniitiin cinqamuun hin ta'u. Jedhan amma maaliif barcaan isinii hammaatti miti deebaa baafadhaa jechuutu dhufaan jedhe barqaa simaati jaasinii kennanii. Makiinaa qorishii dhayitee si galte wani beetii dhaqanii tafachii barkannitee fiddee hojii barcaa gootan asitti maal marrumaa mana habbaan akkan walii jaalachuun karaa kana malee karaa biraa karaa rabbi dalagaa rabbii tokko naaf tola. Isarraa hin fufaa fuudhe achii maarree fuudheen hin jiru dubbiin tun kijiba hin jaan akkasan sanirraa rabbi nu haa eegu. Rabbi dubbii sanii fedhuu bar masalu allaziina ittakhazuu min duunillaahi awliyaa'a jennumaa jaabar sifti rabbi asitti waliyyiin naa tola namni je'e kamasalil ankabuuti ittakhazat beeytan aaroo mana tolfatte gartanii jedhe sila wa inna oohana albuyuuti jala oguu beeytii bakka tana fide kalaama arabaa beekuu keessatti waliyyii dubbachaati oohana kamasalil ankabuuti ittakhazat beeytan jala singallemi warra awliyaa kana ni dhaqa manaa miti la namni naaf tara je'ee mana waliyyiititti deeme naaf tara je'e kamasalil ankabuuti ittakhaz beeytan aaroo mana tolchite mana aaroo kana bira yoo tiitichi dhaqeen bahu namoonni beeku yoo kanniisni dhaqeen bahu inni oohana albuuti jechuun manni xiqqeenyaa sabriidhaa kan itti dhaqan hin baane mana aarootii jechuun maal jechuun yoo namicha santu mana namichu mana aanu kan rabbii san baanaa bari kun baana rabbiin la inni maqaan ishee akkas jeetu bada jechuu bar namni mana isaa sarnaaf tolaa dhaqe azaabni ka aaroo kanniisaa fi kana mana sii dhaqe bira guurtu garte akkasii guura jee isumaa hime gooytaa guddaa tanaan hin jenne namoo qara akka namoo kanaa hime akka nama umma quraana jee moo karaa kami fassarree isa bulu qabbanaa fi aduu fi roobaas kan hin dhoorge. Esan laal akkasani faayidaa hin qabne manni diigutti laafaa mana aarooti. Duuba manni faayidaa hin qabne kana maan tarre mana waliyyiiti jechuu garte mun garre rabbiin if malee badi zambiyaasi. Jaaladhu naaf tolan jiiniin jechuudha. Isaan sanuu heggede yakuunuuna aleehim diddaawi. Namicha san deebi'anii kasasanii bara namichi sila amma itti yaa'eetuma naaf tolan jenne. Aboo siitu orma kana siifin tola jeeni jee gooytaan gaafate. Gooytaan gaafan jiru orma sanii rabbi tokko malee hin dubbanne taaka. Eegaan an du'e siitu quba qaba isaanichi tattaa'u. Naa isaan waliin beeynu. Singalle simat fitti doosee naanaatti banamtuuwi. Hoguu ormi nuuf tolaaf ta'a. Yakuunuuna aleehim didda diddi ta'an ja'a bar. Hin barni jibbaa guraana kana keessa namuu dhagee bareefumaa fi namatti aaruu dhiise rabbiin akkiya. وإذا ذكر الله وحده قرآن نموني بيقامي وياسين جين مثلا وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة نجا موجو ربي مقفا يا مهجوج أنينا قفا يا من أبوه فولا قورة جهنك ربي تنزل من نجا اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة فولا قورة وتو تعليل مقفا قدانيه ونرى هذا جيجي وإذا ذكر الله من دونه خننتهي واشيخ حسين لغافور يا عبد القادر جي إذا هم يبتشرون لفاق إيه هو جاد أنقلاتي جيبا في خطي رب مدة والله.